Alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Jirra jirtanii fayyaa keessanii ilmaan Oromoo bakkuma jirtanitti nagaa fi rahmanni isin biraa jiraatu. Akkas isinin jedha. Warri viidiyoo kiyya ilaaltan subscribe, share, like naa godha. Akka ani itti shaakaluu naaf taasisaa inshaallah abdii keessan shaakaluu barbaada. Kanaaf isiniyya obboleeyyan tiyyaa bakka tunaaf hin tolinii du'aayi naa godha. Sirriitti du'aayi naa godha. Akkasii beekta warri mana ambaa jirtan hunda keessanuu jireenya mana ambaa keessaa ni beektan jedhee abdii qaba. Rabbiin kanaan haa baasu. Rabbi gabrummaa nurraa haa fuudhu. Inshaallah. Kanaaf qaaliiwwan tiyyaa wallaahi bakkee taa'ee yaani isin waraabuu qabu. Yookiin waan nutti himtillee hin jedhina yaani ka dhugaa jiru isin himaa bakkee gaarii tokko taa'uu naaf hin tolu. Akkasii dhugaa dubbadha. Kanaaf amma shaakalli ma hojii miti inshaallah. Akkasii kolfumaa fi xiqqoo. Yoo na dabbaruu viidiyoo xiqqoo waraabee isiniif gallachiisa. Akkasii maatii naaf tahaa. Isinin jedha wallah harka waa hojjechuu jirallee inshaallah rabbi keeyrii maa godhu. Gaafa tokko immoo hojii kana dhiisee seeraan isinitti qaaqa. Qaaliiwwan tiyyaa warri mana madaamii jirtan hin beeytanii warri ala jirtanillee akka nu beeytan asumaan isin beeksisa. Akkas isiniin jedha. Inshaallah gaafa tokko as keessaa ni baana jedhee abdii qaba. Akka dhiitetti hin haftu ni bariiti miire. Akkasii tiyyatuun xiqqoon jabaatti madaamin teessanoo akkami. Tiyya xiqqoo isiin jabaatti. Gatii allaaftuu ta'eef isiin jabaatti. Akkas isiniin jedha. Qaqqaaliiwwan ilmaan aayyaa wallaahi akka jirtanii naaf jiraadha. Like, share, subscribe naaf godhaa isiniin jedha wallaahi. Akkasii isin jaaladha isin kabaja. Hundaafuu inshaallah khayrimaa fi isin hoo akkam naa jirtanii madaamiin jettanoo akkam isinit jirti. Wallahi tiyyatuun beeytaniire na oo'iste. Akkas isiniin jedha wallahi. Madaamiin tiyya na oo'istee gatii waan isin oo'ituuf baay'ee na aarsiti. Du'aayii naa godhaa akkuma kana jalaa bahu. Inshaallah anis isiniif godha. Du'aayii walii godhuun immoo homa jiraati. Haga yoom madaam nu oo'isti? Haga yoom isiin nu caqaccayxi? Isiniin jedha haa babbareedduuwwan tiyya wallaahi. Kanaaf hin dagatina. Mina yaadadha. Mee yuutuubii kiyya dhaqaa laala. Waan isinitti hin tole. Achuma jala koomentii jala naa kaa waan isinitti tole. Illee achuma jala naa kaaya garuu naman arrabsina. Waan arraba jedhamu baay'eellee waan naman arrabsineef hin jaaladhu naman arrabsinaa amaanaa rabbii. Hadaraa ilmaa Oromoo walis arrabsinaa namallee arrabsinaa kan beene gorsaa. Ka beeytan ka beekummoo beekumsa isaa irratti jabaadhu jedhan. Kan beeyne waan beeyne arrabsinaa barsiisaa maaliifi dhukkubni dawaa hin qabne wallaalummaadha mire wallaalummallee nama beekutu barsiisa. Namni tokko wanni waa beeka jedhaniif sababa nama wallaalaa waa barsiisu irratti yoo hin hojjanne yaani fakkeenya aniintu waan beeku anaa tan akka baradhu nan goone yoo na arrabsitan yookiin yoo maal qaayixettan yookiin jechoota garagaraa naan jechuu dandeettanii jechoota sanillee baay'ee yaani hin cinqamullee garuu naman arrabsinaa. Wal isin arrabsinaa. Arrabni jechuun hiika hin qabu, guddina hin qabu waan ta'eef wallaalaa barsiisaa akkuma Abashaa sana argitanii, Abashaa harka ol qabdu sanitti Oromoon yoo baay'ina eenyumaayyuu caalla. Garuu akkuma baay'inni wal arrabsu osoo hin taane, beekaa jabeeffatanii, wallaalaa ofii bakka inni itti kufee kaasanii jajjabeessanii barsiisudha malee, maal beeka kun yookiin tuni maal beeyti? Akkasumas yaadni nama tokkoo nama tokkoof hin ta'u, obboleeyyan tiyya. Garuu yaada isaa si liqinfamu illee haa didu, si illee haa liqinfamu, hin arrabsin. Waan kana baddee jirtaa sirradhu. Ka dubbachuu badee, ka dubbii badee, ka uffannaa badee, ka dubbannaa badee, ka wanni inni haasa'u sun yaani bakka isa yaani namatti hin tolle tokko comment jalatti afaanuma namaan arrabsinu sanii waan gaariillee qaaquu dandeenya. Arrabni tokkumaa bara. Arrabni waan gaarii dubbatuu fi waan badaa dubbatu kun tokkuma. Wanni gaariilleen gama mirgaatiin nu jira wanni gaariin. Wanni badduun immoo karaa bitaatiin nu jira. Gatii sheexaanni nu bira jiruuf jechuu. Sheexaan jechuun immoo bitaadha. Wantuma karaa mirgaa nu jiru kanatti fayyadamnee nama tokko dogongoree isa arrabsuu osoo hin taane gorsuu. Isinii galaami. Gorsuun irra namni sun fooyya'a malee arrabsuun inni badaa deema waan ta'eef, obboleeyyan ta'e nama arrabsinallee. Namnis na arrabse osoo hin taane, akkanumaa yaani nama wal arrabsu yoo arguu hin jaaladhu. Osoo namni hunduu bareechee yaade baay'ee namatti tola. Wallaahi, maaliif yoo waliin jabeessi, yoo yaani wallaalaan tokko, beekan tokko wallaalaa of jalatti hin qabin, baay'ee rakkisaadha. Nuti baay'eedha wallaahi, nuti namaafuu dawaadha. Waliif immoo dhibee ta'uu hin qabnu, waliifis dawaa, namoota biraatiifis dawaa, fakkeenya namoota biraa ta'uu qabna. Isiniin jedha, haga beekuu isinii hima malee beekeetillee miti, yookiin waan beeku wanta an haasa'u kun yookiin isiniif ta'uu mala, isiniif ta'uu dhabutu mala. Kana waan ta'eef isin jaaladha, isin kabajaa. Isinii galee? Kanaaf obboleeyyan tiyyaa, warri na daawwataa jirtanii, warri YouTube kiyya laaltan, na jabeessa oduma beektan ishee. Akkas isiniin jedha, gorsuma gabaabduudhaan beekaa fi beekuma beekurraa isinii himaara. Isinillee na gorsaa comment jalatti. Natti kolfaalee arrabsina. Ishee namatti kolfuun aadiidha. Garuu arrabni fokkataadha waan ta'eef kuma bareedduu qaaqaa isiniin jedha. Isin jaaladha, isin kabaja, bakka jirtanitti nageenyi isiniif haa baay'atu. Rahmataa fi nageenyi isin biraa jiraatu isiniin jedha. Asalaamu alaikum warahmatullahi.